miseensonnii fi hooggantoonni qajeelcha poolisii godina baalee sagantaa dhaabbii biqiltuu aanaa goobbaatti geggeessaniiru Ajajaan Qajeelcha Poolisii Godina Baalee gargaaraan koomishinaraa J.Laan amaan akka jedhanitti poolisiin nageenya hawaasaa itti fufiinsa qabu uumuuf hojii hojjetamuun cinatti waamicha ashaaraa magariisa muummeen ministiraa dooktar abiy ahmad taasisan fudhachuun dhaabbii biqiltuu geggeessaa jiraachuu himaniiru. Miseensonni qajeelcha poolisii godinichaas. akkasumas biqiltuuwwan dhaabbataniif kunuunsa barbaachisu taasisu akka qaban dhaamaniiru. Qaama nageenyaatiif biqiltuu dhaabuun isa olaanaadha waan ta'eef kanaaf karoorri akkuma muummichi ministeeraa jedhe guyyaa adoolessa kudhaniifis dhaabuufis miseensi godina kennaa Bulchaa Itti aanaan godina Baalee Obbo Abrahaam Haayilee gama isaaniitiin karoora misooma magariisummaa akka biyyaatti qabame milkeessuu fi dhiibbaa jijjiirama qilleensaatiin dhufu qolachuuf godinichatti biqiltuuleen gosa garaagaraa kan dhaabaman ta'uu himaniiru Biqiltuuwwan dhaabamanis rakkoo jijjiirama qilleensaatiin dhufaa jiru xiqqeessuu dabalatee biqiltuuwwan faayidaa diinagdee fi eegumsa biyyoof bishaaniif oolan ta'us dubbataniiru Akaakuu garaagaraas kan of keessaa qabu kan bara kana dhaabaa turre biqiltuu nyaata adda addaatiif oolu jira. Bareedumaaf kan oolu jiraa Qilleensa naannoo mijeessuuf kan oolu jira. Isaan kunnin deemanii deemanii gaafa latan uumama naannoo kanaa ni jijjiiru qilleensa ni mijeessu jenneeti kan abdannu jechuudha. miseensonni poolisii dhaabbii biqiltuu irratti hirmaatan dhaabbii biqiltuu akka biyyaatti gaggeeffamaa jiru keessatti nutis qooda keenya bahachuuf dhaabbii biqiltuu gaggeessineerra jedhaniiru oduu walfakkaatuun dargaggoonni magaalaa roobee hojii tajaajila lammummaa irratti bobba'an mana barumsaa sadarkaa lammaffaa roobeetiif. kitaaba dhibba tokkoof gumaachuun mooraa jirtu dhaabaniiru saganticha irratti hoggansi magaalaa barsiistonnii fi qaamoleen hawaasa garaagaraa kan argaman hoggaa ta'u kaayyoon sagantaa kanaas barsiisaa hayyuu bara jireenye isaa keessatti waan gaarii uummata magaalichaatiif gumaachaa ture ittiin yaadachuuf akka ta'e dargaggoonni sagantaa tolo ooltummaa kana qopheessan himaniiru. guyyaa uwwiixata dhaabbii biqiltu sadarkaa magaalaa roobeetti bal'inaan ni gaggeeffama nunis nutis sana sababeeffachuudhaan Kunis Obsa Kanarat, Abi Bikil tu Kara Bali nak abun Kara Dargagon Hogans Manggudon ni fi Martin Bersia dari Obsa Hermatan, itu Hermatan itu Abi Bikil tu tak sih fnya jira. Bersisa dari Obsa mana baru sah kanat bersisa ni, nama jawab ada isan, ada nu isan ni kesan dar bani le, ada ni tinin, Bikil tu dapne, ke na kita bos makai nufi, ni tingkan kana. Dalam tahap dapat sudah. kantiibaa itti aanaan bulchiinsa magaalaa roobee obbo hasan sulxaan namoota seenaa gaarii hojjetan yeroo kamuu seenaan akka isaan yaadatu ibsuun yaadannoo hayyuu kanaatiif deeggarsi kitaabaa fi dhaabbiin biqiltuu qaamolee hawaasa garaagaraatiin garaatiin akka jiru dubbataniiru magaalichatti bara kana biqiltuu kuma dhibba shan dhaabuuf karoorfatanii hojiitti galuus obbo hasan himaniiru. biqiltuu dhaabuu sagantaa garaa dhaabaa turre bara kana ol dhaabaa isa keessaa har'a sagantaa kanaan barsiisonni dur waliin barsiisan jaalattoonni isaanii gaggeessitoonni magaalaa roobee kutaa magaalaa garaagaraarraasitti bahan hawaasni jaalattoonni isaanii maatiin isaanii hundi bakka argamanitti bilee san guyyaa tokkon dhaabuu keessaa gahee keenya ba'uuhaaf nullee asumaan hawaasni keenya akka ba'uu dhaabmanne san qofa ka guyyaa tok dhaabnu qofa soin taane kana waliin gahuun bakkeemaratti mana keenyatti dhaabne kunuunsuuqabna godina baaleetti adoolessa ara 21h biqiltuuwwan miilyoona n ol dhaabuuf qophiin xumuramuu isaa ragaan waajjira qonnaa godinichaa irraa argame ni mul'isa